karaa mucaan kun walii dhiifnee jirra karaa miskiina mucaan kun jechuma namaatti akkana godhee jedhee gara malaafummaadhaan dhiifama walii godhanii wajjaan deeman. Hardoo wanti haaroo inni gadi ba'ee suuraa walii kaasanii gamanaa haasa'anii maalidha? Maaliif ka irra deebiidha wanti kun? Ewa bona ga wani bareedduudha wagguun akka maanin bananne ishiitu mana banatee na arrabsaa ture akka jaabaa kanatti gadi fuutee ogguushi na arrabsitu anas dhufeetii mana banadhe malee ani ishii maqaa siintuu hin hagammatti jechuudha. Jarana kun ajandaa barbaadoo yoo taate malee akka ilma namaa kaleessa walitti dubbanne ooma kaleessa dubbannan mallee nuti ammoo mallee wanti kun waan guddaa waan gaarii taateetti miti kan amma kaafne irraa dubbannuuf yeroos qabna akka namni dubbatu dubbanne jirra akka ilma dhiiraa isinis dubbattanii jirtan isiilleen dubbattee jirti waan kana ajandaa godhannee qabannee deemuun barbaachise. Wallahi kalee achi turree waa waliin jenne ni beeytan keessa darbinee qeerroone waan isiniin jedhe ni beeytanii qalbii gara nyaattummaadhaan qalbii walii cabsinee osoo gara hin quba nutti qabu waaqa fedhanis jirtani isa jira namni biraa mee dubbadha yaa. Alaikum. Sagaleen koo jira. nuti nagaya barbaadna nama hammeenyi nama barkaasa daa'ima deebinee dubbisa yoo dubbannu nu daa'ima. Ina boona al takkanaa kennamee waa jechuun barbaada. Dhugaa dubbachuudhaaf gaafa boonaan faallee haasa'anii dubbisanillee fixanichi jalan jira. Nama akka dhugaa dubbachuudhaaf qeerroon waan agasuun taammeenya qabaatee waa'ee isirra waan haasa'uun qabu. Leefillee yeroo isin mana banatte irra haasa'utu jalan ture. Mubaarakiin kan jechuu barbaadu I think Mubarakii fi boontu walitti dhiyeenya jabaa qabanii nan beeka sirriitti jabeessee nan beeka. Mubarakii waan jechuu barbaadu jatti irraa dhooggi. Inni rakkoon qabuun dhiisa. Reefillee gastii banattee namni isa arrabsu eenyu jira onnaa fi onnaa baasaa jettee yeroo isin haasa'utu jalan ture. Isin irraa gatteennan qeerroo waan akkasitti hammeenya qabaatee waan nama arrabsullee itti fakkaanne Mubarak isii dhoowwi rakkoon qabu. Dubbii isiitu kakaasaa jira babal'isaa jira malee qeerroon ittiin waan akkasitti illee amma turan nageenya dhugaa dubbachuudhaaf laayivii isii jalan ture waa'ee isaa waan haasa'utu qabdi. Isii irraa dhoowwi rakkoon qabu. Qeerroon hin dhiisaa abshiru. Abbiyyoo galatoo barbaaddu booda kottuuti jedheeni dhaqee dhawwaa si biratti booda. Didde salaamu alaikum dubbicha keessaan ka fudhadha. Tole jettee immoo kunoo walitti dhufeenya qabdi namaana. Tole jettee kunoo manni akka naan jedhaa jira. Dhaabbadhuu jedheen si hojiin dhaggeerawa. Laa lakkinni si hojjette dhufeen dhiifama naa godhaadhee dubbicha keessaa harka fudhaboo. Qaldii yaadne sila qaldiitti itti galle waan kana garuu dubbichi immoo gara biraa fagaachuu deemaara waan ta'eef booda dhagaarta. Timamu be sirriitti harkaa qabde dhoowwuun hin dandeetta dhoowwi. Yoo isiin ol baateetiin irra gattee inni ilma dhiiraati waan barbaade ragatuu danda'a. Inni illee nama akkasitti waan hammeenya badaa qabu natti fakkaata. Isiin galtuu yoo isiin irra ol baateetiin inni maaliif callisaa? Dalaga'uu dhiisuu waan biraati. Ijoollee gandaati, ijoollee ollaati, wal beekna deemeen akka nama tokkotti siireessiidhumaan. Dhaabbadhu akka kunoo dhaabanii achi dhaabameera asii dhaabbadhu nyaata. Lakkii hin dhaabbadhu yoo jette yoo ta'e anuu nan dhufa eega. Ila mee yeroo tokko Mubarak odoo hin baane waa jedha Abiyyoo fixatte. Ifa fi bireetti dhiifamu. Ani waa'een jedha asirratti waa takkan amma Abiyyoon akka jettetti dhugaadha namatti aananiin qabaniif qabii jetteeni garuu akka tokko haqa tokko waan ijaan isaas gubbatti arginu tokko beetti as gubbatti hunduu jaallalaa jirru argaa jirru tokko nama tokko irratti yoo deebisanii ulfaata. Oromoon aadaa tokko balleesse. Namni kun amma fakkeenya qeerrooni andiyoo tana akkanuma ulcheenee yaada wayii kenneefii ture dhaabbadhu qeerroo gadi dhaabbattu jennaani eegas namni hedduu waa hedduu ta'ee biraa ba'ee kaleessa moo engadda viidiyoo isaa tokko laalee qeerroon nama galata ooleef akka nu arginutti akka Oromoon beekutti dhugaa yoo himne wayyaa mire namni galata namaa oole tokko abban fedhe haa ta'u saba kee ta'ee saba biraa ta'ee galata kee sii oole waan guddaa sii godhe kabajaa qabaatu qaba. Haga fedhe
akkasuma akkas akka aadaa keenyatti osoo hin ta'in akkuma haqa rabbiitti akkas na fakkaata. Egaa namni kun waan gaarii oolee fi jedhee isiin tun dubartii maaliif kana gootillee jechuullee osoo hin taane dubartii wallaaltu hin wallaalti. Oromoo jala deemee harka dha'uu kan rakkoo irraa qabu. Oromoon jala deemee lakki mucatti gurbaan kun si gargaaree gurbaan kun akka Oromootti si maddii dhaabbate waan guddaa si godhe kabajaa guddaa si qaba. Situ maraate dhaabbaddu jedhee Oromoon hundi qubatti qabuu qaba malee Mubaarak qofa bichaa miti. Warra achi dhaqee isii fakkaataa haasa'u kun gara dhufee haasa'u kun uummata burjaajessa. Yoo dandeessan qeerroodhaan taama Mubaarak bichaan dhaabbaddu jedhee diddoo zoon taane nu akka Oromootti Mubaarak qeerroo na dhageesse eetiin abdii qaba. Yoo nama dhageesse dhiira jechaan isii dubartii tana dhiisitiitti dhiira akka keetii yoo ni deebii si kenne waan badaa siin jedhe deebisuu fi baattee biraa deemte nama beekumsa qabu siin jedhan malee nama wallaaladhaa siin hin jedhan. Nama jechaan namni amma nama argitee yeroo ofii eeggatee waan godhuu qabu godhee namarraa argitee sagalee gad xiqqeeffateetu nama. Ati dubartiidha waan feete akka ati waan gaarii gooteef argaa jira namni Oromollee nus argaatuma jirra yoo dandeesse dhaabbadoo sinyan aadaa keenyatti illee dubartiidhaan dubartii hin mo'anii dubartii ajjeesuuf hin deemanii dubartiin sodaachisan dhaabbadhu yoo dhugama sitti himne dhugama rabbi yoo sitti himne dhaabbadhuuti haayini kan kenni jira garuu Oromoo achi dhaqee garaa deemee olii gad afartu kanatti nu aarsaa jira malee kana yoo dandeenye jecha Mubaarak irratti dhaabbadhuuti uzuri dhageeffadhu waan isin gootu laallee akka Mubaarak jedhu kanatti wajji dhaaqanneetuma laallee hin dhaabsifna yoo dhaabsuu baatte Oromoon jalaa ba'uu qaba isii jalaa maaliif inni aadamatti godhee jalaa ba'u isii qofa bichaa miti nama biraatiif barumsa ta'a. Nama biraatiif barumsa ta'a jecha nama nyaatee deemee nama nyaatu. Nama argitee arra kabajaa sii godhee bor kabajaa nama sanii wallaale kanaaf barumsa ta'a jecha barumsa walii goone malee isii obboleettii teennas miidhuufi miti hubadhaa. Wallaaltu dubartiin haadha qabna obboleettii qabna niitii qabna wallaaltu dubartii wallaaltu duuka deemanii wallaalanii dhaabbadhu qeerroo yoo qeerroo Oromoo yoo dhugaa Oromoo taate yoo dhugaa dhiira taate dhaabbadhuuti dhiisitiiti waan gootetti gammadii qoma kee dhaadhuuti. Waan gaarii goote intala Oromoo gargaarte intala Oromooti giifti kannite intala Oromooti waan fedette waan isiin afaan badaaree fatatti sanii akkana godhe akkana hojjetan rakkinnaa miti assalaatu wassalaam nabiin rabbiitti iyyuu dubartii tana baay'ee wajji rakkatani anaaf sii dhiisiti. Dubartiin cimtu dubartiin qaama qabdu laafti malee afaan isii hadda mana diidi fooqi diidi dubartii hojii deemuun immoo nama miidha. Dhaabbadhuuti dhiisitiiti waan goonu Mubaarak illee haalaalu akkasi bira kun sinjira obboleeskii akka nama tokko akka dhugaa tokkotti laggite waan sirraan fakkaanne godhin jechuu barbaade qeerroo yoo nu dhageesse tanuma sinjira baay'ee ammallee akkana dhufne haasa'uun kunuyyuu argitee maqaa walitti godhuu fi wal balleessuu na fakkaata. Viidiyoo kan kennamu hundeen arga jedheetiin abdii qaba akkana jedha waan guddaa haasofnu jiru yoo dandeessanii boona fi Mubaarak dhagaati. Carraanaa kennaan dubbata. Callisiisa akkas godha anichuu akkamati. Atilee as jirte taashii guutiin. Injira alhamdulillah. Waan jedhu barbaade dhaggeeffadhaa isinitti himaatiin. Irra qaba mina jenni keessan achi kaayadhaa. Qeerroo hin jedhiina. Arguu jirtan leencaa takkaa miti dhibballee haa qabu haa kennuuf. Sigalee miti galanni mooyyee galgalli darbaadha jedhana. Ani gastii san keessatti aslii fi Mubaarak qofa kan hin argin namni ati beeka jettu namni ati miidiyaa kanarratti agartu mucattii barwaatu duuba deemetti muddiidhaan na fakkaate gastii san irra deemanii ilma dhiira laal yoo viidiyoon isaallee gadi bu'e ilmi dhiira qaanii takkitti hin qabu siigalee mi rakkoo takka illee hin qabu garuu iyyuu dubartiin takka ilma dhiira yeroo akkanatti qaanessitu nama 1,000 irratti 2,000 irratti isin maaltu isinitti dhagayama akka dhiiratti isin maaltu isinitti dhagayama ammoo mucaan kun akka nama tokko mana isii maqaallee kaasutti hin jiru nama biraati ka isiillee arrabsu jira sirba banatee taa'u jira anatu callisee mana isaa seene durallee siigalee maqaa isii kaasan jiru garuu isin mana sanitti wanni isiin hin jenneen hin jiru siigalee mucaan kun galata oolee fi galata akkanatti wallaaluun maali garuu maali barbaachise qeerroo jedhinati hintaloo yoo namni jiraate qaba yoo namni jiraanne ammoo kolkoloonni gastii irra seentee yoo isa arrabsinaa jette yoo isii waliin isa xiqqeessinaa yoo jette nullee ni jirraaf mucaadha siigalee nam mucaan kun nama keessa bahe malee adda isaan baane kanaafiyyuu wal kabajuun barbaachisaadha kabajaa macumaa fi maalii abbaatuuf jalatti qaba jedhaniiti kabajaa ofitti godhaatii hintaloo yoo nama qabaate qaba mucaarra
maqaa akka isaa kan dhoyne irraa qaba godheefi jira namatu arga nama duratti mataa isii ol qabe sila osoo innu waa jedheeni deebii takka ittiin deebistu ture garuu arrabsitee xiqqeessa jirti ilma dhiiraa nama leenca nama arkenne illee agarree jirra nama takkittiin hin xiqqaanne garuuyyuu inni gaafa leenca kennuuf san ilma baaletu akkana naa godhe jettee hin dubbanne garuuyyuu gaafa isa xiqqeessitee gaafa isa arrabsitu ilma baaleeti jettee arrabsaa jirti intaloo san qabaa kabajaadhaan warri koomantii ammoo hudduu harree seentan konkoota malabbaa keessanii fiddan. Senegalami? No, nama aarsan mucaan kun eessaa akka dhufee beektan nama keessa bahee bar gastii irra seente kolkoloonni hundisiyyuu mucaan dhaggeeffadhu. No gadaa dhaggeeffadhu. Yeroo jaarsummaa ta'e na jettanii qeerrootti quba qabdanu maal sitti dhaggeeffama si mucaan kun bar nama keessa bahee mucaan kun bar nama keessa bahee. Lichi tarta wallahi. Adichoo teena dhaabbadhu laala amma shuwwan. Fanama kenna kana beektanii callisan no wanni dhaabbatu hin jiru intala irraa qaba. Intala irraa qaba. Dhumatee jara deebii gabaabaa. Aadaa Oromootti deebii takka kenne beetanii mucattitti miti Oromoo achi dhaqee waa farsutti aara qabnaa jenne Oromoon dhaqee waa farsu kun faayidiin qabu wanni kun barumsa namaa ta'a mucattiin qeerroo nama galata naa oola jettee silaa bakka gaariitti ol keettu malee nama arrabsamuu malee miti jedhe an dubbii kiyya beeta shoortii katii haasaa akka nama san buukii saddeen dubbisu kana mubaarak illee namnummaan Oromoo taatan hundumtuun iyyuu namni galata namaa godhe galata qabaatu qaba hagasi ani qeerroo akka nama tokkotti viidiyoo inni dalagi tokko hedduu arge wallahi garaa nama nyaata ilmi oromummaaf nama gargaara waan biraa walirraa qabaatuuf miti isiin sunis obboleettii teenna wallaaltuun amma gabbaatee nama arrabsuun illee wanni jedhaniin hin jiru akka fedhan haa ta'u nu beektan uummata kana akkuma namni ollaayina jiru kun akkuma inni maraateetti wajjin maraannu bar aadama kennas ta'a. Akka Oromoon ta'e namnitti kabajaa wajjaasoo wayya mucattiin wallaaltuudha dubartii yoo jennu hunduu wallaaltu jechuudha on ta'e takka wallaaltuudha kana mubaarak qofa on ta'e Oromoon warra achi dhaqee harka dhoofsisu kun hundumtuun iyyuu adabumaan akka argitee namni galata namaa oole kabajaa argatu danda'u wal barsiisuudha mucattii sanitti himuun adaba qabsiisuun bu'aa nuu qaba isii miidhuu osoo hin taane kanaaf hin jedhe qeerroo anichoo waan biraatu osoo taane wanni qeerroo naa badannuufi hin tolu bakka qeerroodhaan tolu wanni nu jenneefi inni dhiiraa bara. Inni abbaa fedhe mo'uu danda'a dubartii midhiiraa mo'uu danda'a siigala aadaa beektaa biyya faranjii kanatti maal jette qeerroo ni beekta dubartii qawweeniin ajjeesu dubartii arraba afaaniin ajjeesta jecha afaan arraba keetiin dubartii qawween ajjeesu jecha ati dhiiraa miti jecha dhiyeessi bira kuuti waan siin jedhu waan biraatiif miti mo'attee jecha ati obboleettii tantee haadha tantee niitii tantee yoo dhoofte dubartii mo'addettee gabbaatee dubbatuun qaanyi namaaf dhiyeessi bira kuuti anumas siin jedhe wallahi anumas siin jedhe bira kuuti Oromoon tun dhugaa walitti nimtu beekta gargariin wal maraachuuf deema kanaafis siin jedhe mubaarak yoo dandeesse sa'aatii nutti neeressineeti warra as keessa jirtan mucattii dhaqaatii afaan qabsiisaa dhuguma sinitti maati afaan qabsiiseeti. Kotu gaagreet waliin nanna. Basin dainaati akkasitti anichoo fi mubaarak illee nu obsa inaari naa pileesi anuma dhugaa sinitti maati. Ataan warra jira nukuloo abiyyoota jira asuma Oromummaaniif abiyyoota tasgabbeessanu boona atii fi gireet kottaan nanna maaliif obboleettii waliin dhalatte iyyuu. Wallahi asii dhugaa dubbachuuf amma mucattee hani naartee akkuma amma ijoollee waa jettu kanallee waan jenne yoo dura as wanni qabbaneessan hin jiru dhugaa jirtu yoo ka dubbannu taate sirba qofa banaa ture suuraa kanatti ture waa tokko hin jenne kaleessa galgala mana koo dhufee ture mucaan kun gadaan dhageera gurra isaatiin dubbii ishee hin kaasinaa jedhamneerra waa'ee sanaan kaafnu dhimma biraa taphadhaa jedhaa ture ishee deebisee kaasee gandatti galchitee arrabsuu jirti dhaqaa dhaabsisaa dubbii kana dhaaba asumatti ittanimna wanni kun waan Oromoo miidhuu isii bichaame namni Oromoo bira dhaabbatu akka Oromootti kabajaa eeggatu qabdi mucattiin nuuf tanuu kabajaa eeguu qabdi Oromoo argitee Oromoo xiqqeessuun qabdu adaba akka intala Oromoo takkatti yoo danda'ame nageenni bu'e nagaa buufne qulqulluu nagaatti isaan deebisne yoo dadhabe immoo namni hundi voice akka irraa ta'u irraa akka goru mana san keessaa dhaqanii akka lilli takka ittiin kennine kana labsine biraa baana wanni biraa wanta kan jiru kanaafin qeerroodhaan waan biraa argitee haasaa godhaa jiraa fi iyyuu fi yookaan isutti jiraa osoo hin ta'in dhiisii siin jechuun barbaanne sii galee bakka dhiisi maaliif hin barbaachisu dubartii waliin deemuun aadaa kennallee miti Oromoo dubartii Oromoo ajjeesu bakka dhaas antana jedhaa mubaarak kotu bakka neemna yalla agasitti elaa akkam jirtu nagaa keessanii bakka jiraattan ijoolleen koomentii yeroo namni wallole asii achi fiigdanii kaan irras goraa kaanis dubbii asii achi abuutan dhiisa namni ka wallole lamaan isaanii yoo wallolan ijoollee Oromooti gidduu fiigdanii koomentiin taaneen barreessinaan waa tokko hin qabu isheerra sin gorinaa isarra sin gorinaa
وانجر ولا ترارس وانا غارا دوبادا نامني ولا بيجنا سين كلاس ابجون كسم ملكاي وانا اجندا دي في وان كومنتي بربادا نسراتي في دني تم كومنتي دا ايبلو بليس ايسا كان بليس ابا چمتي كاودا بوا تو كنر گتا نما ولا لوكيسا وانتر بوا نما غوتو كولنجو جبامت كيرون سابليس انتلون سابليس سلمان تو ولب ديساني ساني ربيت والبيكا يورندا دغا كرانا غار نغا سو يالا يون كان نتي موتو ديسا كومنتي اس في كومنتي نمني نما نما ولتنا كل كومنتي ورا كومنتي دي تبلور تا كومنتي تشو ورا كوبا كيسا رامون سينياتو كومنتي مال بريس نتني ديسا مال سيني غدتني كان ورا كومنت تسغباتي سانو امنا راموتي سينو ما برينيو تي ارار سنجي مال يونم تكو ولولي إني ولولي إنسى ولولي سان نمان بعد إن مالا ما يو ولتي أرارا نسينو إمالي تفودا ورا كومنتي كون إنت أزبام تنو أكم تاتو غران كيساني سنجي بودي أكم إنت أتني كانوف تنو إيسا ورا كومنتي أمتا شوكا أزالا ديمتني هاني جدي نبالا نسيني تابو نمبيتانو سيني غلامي نمبيتانو إسيني بيكو أچومت iki kamoch esa namita di komenti darab barresite komenti ke sanatti aja wallahi billahi sinin dagay